Oromoon tokkummaa dhabuutu uummata bal'aa kana gahu kana gabrummaa jalatti nu hambisee. Salaam alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Jirra jirtu ilmaan Oromoo bakka jirtan hundatti nageenya Rabbii isin bira haa jiraatu isiniin jecha, har'a tana keessummaa addaa takkan qabadhee isinii dhiyaadhe. Keessummaan tun eenyu jechuun teessan hin hafu. Keessummaa keenna ka har'aa ka ta'e jaalatamaa fi kabajamaa Artist Amiin Huseen. Amiin Huseen ana barbaada, si barbaada, hawaasa Oromoo barbaada jechuudha. Hawaasni Oromoo bakka jirtan hundatti Amiin Huseen wajjiin nu ta'a, Amiin nu tumsaa isiniin jedha. Hayyee, artistii keenna Amiin Huseen waliin nagaya wal gaafadhaa, walitti deebi'a. Akkam jirtu yaa uummata koo, uummata bal'aa, nagaa jirtanii? Nageenyi koo bakka jirtan hundatti isin haa qaqqabu. Amiin Huseen yeroo duraallee waa hedduu uummata Oromoo kanaaf hojjeteetiin jira. Wanti inni hojjete sun yuutuubii mataa isaatirra hin jiru, uummatumaaf hojjete. Amma tan ammoo yuutuubii mataa isaa banatee ammallee immoo sirba qabsoo, sirba warraaqsaa qabatee dhufutti jira. Yuutuubii isaa dhayxanii akka subscribe gootan. Yuutuubiin isaa Baalee Bu'aa Entertainment, subscribe godhaafi. Yuutuubii isaa subscribe godhaafi, irratti laalafi. Yoo inni gadi dhiise muuziqaa isaa ka garagara jirullee bakka takkatti walitti raree achi jalatti Baalee Bu'aa Entertainment jalatti walitti dachaasee achi jala jira. Achi jalatti dhaqaa daawwadhaaf isiniin jedha. Ilmaan Oromoo wal haa jajjabeessinu. Cinaa fi aartii Oromoo cinaa akka dhaabbattan, artistoota keenya cinaa akka dhaabbattan isin affeera. Hayyee Amiin, takkaa kuftee beeyta? Biyya keessatti wayyaaneen hedduu si ariite, takkaa si gombiftee beeyti? Yoo immoo wayyaaneen si hin gombisin maaltu si gombise? Takkaa kuftee beeyta? Yoo si argu keessi boqonnaan argata. Dureetti itti dhiiga qomoo. Badhaatu diya sanyii Oromoo. Da'oo safuutti dhaladhee dhaloota. Yoo si argu keessi boqonnaan argata. Amiin yeroo tokko osoma fiiguu uf duuba deebi'ee jechaa dhageenne. Akkami uf duuba deebitee jirta oduma fiigdu? Osoo duratti deemtu duubatti as deebitee waan si deebise mee maali? Jaalatee maalee deeggarsi muudeeni. Amiin, urga dhalatte wanti si boochise maa inni? Boottee beeytaa? Mee wanta si boochise maa inni? Oromoon tokkummaa dhabuutu uummata bal'aa kana gahu kana gabrummaa jalatti nu hambisee, gabrummaa jalatti onnoo jedhee. Yaa dhaabbilee keenya, tokko taanii biyya keenya haa birmadinu, tokkummaa haa qabaannu, tokkummaan yoomuu humna. Kana sirba na affeera, jabaadhaa. Baranaan keenya dhumee wareegamee, wareegama kanaa garraatitti arras dhiiga ilmaan Oromootiin mootummaan Wayyaanee fi OPDOn taphataa jirti. Haa jabaannu, birmadummaa keenyaaf haa kaanu, tokko haa taanu. Lammiitu lammii ganee, lammiitu lammii kennee, bineensa. Amiinin hedduu takka jaalatamaa biyya keessa itti jiru, hedduu namni jaalataa jedhan. Keessattuu shamarran faan hedduu jaalattii, namni gugurdaan hayyoonni hedduu jaalatanii jedhanii. Mee shamarran kutaa biraas jaalattee beeyti? Shamarran Amaaraa fa'aa jaalattee beeytaate? Shamarran Oromoo malee ta biraa tartees jaalatte? Bareentuu booranni si malee sanyii makuwaanii. Yaa dhiigatu bareentuu booranni si malee sanyii makuwaanii. Amiin, takkaa jimaa qamaatee mirqaantee halkan deemtee beeytaa? Immoo yoo jimaa qamaatee hin mirqaanin maaltu si oofe halkan? Sanyii taaddee birruu, sanyii nama jabaa. Tasoonneen alittee na ooftee halkan wal qixxee. Hawaasni Oromoo maal godhuu qaba jettee yaadda? Hawaasni Oromoo yeroo ammaa kanatti maal godhuu qaba jettee yaadda? Qabsaayanni kufaa, qabsoon itti fufaa. Guyyaan injifannoo hinaafuu ni dhufaa. Insa baasuma qeerroo hin sarminii diriiroorroo. Qotee bulaan. Ofirraa buusuuf maal godhuu qaba Oromoon? Mootummaa amma irra jiru kana ofirraa buusuuf mootummaan kun hedduu hammaataadha. Maal gochuu qaba? Akkamitti yoo deeme duratti tarkaanfachuu danda'a? Hedduu takka nama hedduu irratti dhabneetiin jirra. Amiin artistoota Oromoo ta amma tana mootummaan kun bitee ummata basaasaa jirtu tanaan mee maal dhaamtaf akka mataa keetitti jechuudha. Isaaniif maal dhaamta? Abbaan biddeena hallolaa firaa lammii waammadhaa firaa lammii waammadhaa maal dhabee roorro humbulaa. Namni tokko tokko mootummaan kun mootummaa Oromooti jedheetiin jala deddeemaa jira warra biyya keessa jiru. Isaaniin hoo maal jetta? Mootummaan kun mootummaa keenyaa mootummaa Oromooti jedhanii jala deemaa jiran. Yaasaa kena duraa marse. Amiin shamarree baadiyyaa jaalattee beektaa? Baadiyyarraa jaalattee itti xaartee dhayxee ari'amtee beektaa? Hawaasni Oromoo maal godhuu qaba jettee yaadda? Hawaasni Oromoo yeroo ammaa kanatti maal godhuu qaba jettee yaadda? Rabbi qabna ni moona ni moona qeerroo qabna qarree qabna ni moona ni moona kettuun akka yoomii kan nutti taphattu dhiiga Oromootiin. Hayyee, guutuu isaa argachuuf YouTube kana subscribe godhaa, asirra jiru kana subscribe godhaa, liinkii kana.